Leenca afran qalloo yaaboon saa sabaa farda qorii kottu lugaman sii qabaa. Gufulaa qalbii hamaati arraba diimaa ija gurraatti. Leenca afran qalloo yaaboon saa sabaa farda qorii kottu lugaman sii qabaa. Teessoon teessan taatus dirree dhawaa bakka iyyurraa seenaan maqaa keessan dhawaa. Dhugaa ilillii wallee shimbira gaarota caffee diida daraara. Feetus Arsii Baalee, feetus Shaggarii fi Shawaa, feetus Wallaggaa, feetus Iluu Abbaa Booraa fi Jimma dandeettii keessanii akkaan hedduu cimaa. Hojii keessaniif kun lama gan hedduu galatoomaa. Obboleetti jechuun yoom dhaloota qofaa. Obboleessa jechuun nama biyyaa cufaa. Obboleetti jechuun nama biyyaa cufaa. Oduu gaariidha, oduu dansaa hedduudha sirbee walaloodhaas barreessaa. Hedduudha sirbee walaloodhaas barreessaa. Harargee balloo ilfinyii qalloo numa gumaachite ilma ishee Bakrii Sabaloo. Xiqqoon faasee dhaadhee dhaadheessaa mee ijarraa naa hambisaa, mee ijarraa naa hambisaa. Oolmee aartii hedduudha nu oole, oolmee aartiidhaa hedduudha nu oole. Ilmi afran qalloo tokkichi oole, oolmee aartiidhaa bareedduu nu oole. Ilmi afran qalloo tokkichi oole. Waa'ee seenaa fi siyaasaa sagalee uummataa tan turte dho'isaa goota dura dirree baasee maal qaba yoon hin dabareessaa isa faarsee maal qaba yoon hin dabareessaa isa faarsee qorichi sabaa dawaa wallaansaa goonni abbaan qabsoo warraaysaa sagalee faana hidhachuun rasaasa sagalee faana hidhachuun rasaasa. Dubbachaa ture tokko tokkoon baasaa darbachaa ture ittis dhukaasaa tiiseen aadaa duudhaa safuu hawaasaa tiiseen aadaa duudhaa safuu hawaasaa hangafni keenya kaleessaa artistiin dhugaa wallisaa afaan oromoo reediyoo cabsaa kan fashaleesse isaa Magdishoo irraa oduu ittiin dubbisaa yeroo jalqabaatiif turan gaazexeessaa aartiin keenya ittis shubbisaa artistiin keenya ittis shubbisaa waa'illi sooressaa buttaan riphee lootuu. Obboleessa jechuun yoom dhaloota qofaa. Obboleetti jechuun yoom dhaloota qofaa. Waa'illi sooressaa buttaan riphee lootuu warra darbatu saada kutu maal goota ifin himu. Maal goota ifin himu ifin dubbatu mataa isaattuu bar dhaabbata dafaa godhaaf bakka mul'ata shantamirraa dhaloonni waa barata artist shantaf shubbisaarraa dhaloonni waa barata seenaan bara baraan isaa yaama wallisaan keenya miseensi qeeroo ganamaa.